Sumayyaan hojii mana madaamii argadheeni garuu ijoollee koo keessaa ishee xiqqoo xinnoo ishee qilleensi itti jijjiiramee marfee waraansisee hojii garuu argadheeraa boori hojii nan seenaa madaamummaarraa durasi anumatu shaqqaalumarra gara madaamummaatti of jijjiire shaffaxaadhaan hojjedhe jette. Shaffaxaaman ture durasi jette shaffaxumarraa ka'een madaamii ta'e. Ammas immoo yaa'u madaamiirraa immoo gara shaqqaalaatti yoon deebi'usi humaa miti. Humaa natti hin dhaga'amusi hin aarusi. Yeroon nama kaasa yeroon nama kuffisa. Nagaan siniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii ani baay'ee nagaa galata waaqaa haa ta'u baga jiraattan baga argeessanii Sumayyaan egaa baay'ee tokko haala nama gaddisiisu wayitiin ufteeti jirti jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf ani ijoolleedha baay'ee mayyaaddaa dhugaa ijoolleen koo unkaan biyya tokko ammas deemuu miti mana tokko naa deeman iyyuu hin bo'u fuula haaraa nama haaraa iddoo haaraa na dhaqan hin jibbu ijoolleen jechuudha. Anyway, si xinno mucaashi ishee xinnoon jechuudha. Yaa qilleensi yerootti jijjiiramu afaa tukkusaatiif haa godhatu ijoolleen waan akkasiiti. Isheen garuu hojiin na argameera. Hojiin na argameeratti guyyaa boriitii kaasee shaffaxaa kootti nan deebi'aa makkan saasan kan nasuutti nan deebi'aa. Yeroon nama kuffisti yeroon nama kaasti humaa miti. Kanaafiyyuu harka namaa ilaaluurra immoo narrakkadhe jechuurraa of danda'anii an of danda'anii hojjechuutti amanaa itti. Durasi achumarraa ka'een as gahee duranis ofuma koo hojjedheen achi kee as gahee bakka nama jiru kana borummoo inshaallah yoo rabbi jedhe iddoo biraa iddoo guddaa gahuu danda'a. Humaa jechuu miti kuni. Garuu harka kennachuun hin ta'u yoo humnaa ol ta'ee fi yoo danda'aniin hojjetan ta'e hojjechuun nama hin dandeenye ta'ee fi nama fayyaa hin qabne yoo ta'e malee rabbi fayyaa guutuu naa kennee kanaafiyyuu fayyaa guutuu rabbi waan naa kenneef nan hojjedha hojjechuun qaba hojjedhee nama kadhachuurra nama gaafachuurra yoo iddootti rakkatamuun beekamu iddoo akkasii humnaa ol ta'etti nama gaafatta malee anammatti garuu hojjetachuun barbaada hojii koo hojjedhee of gargaaru ijoollee koo guddifachuun barbaada. Itoophiyaan naan jiru ani bakka itoo hin jaallatin viidiyoo na hojjechiisu viidiyoo kutanii na ergu. Saidi Ayyuu waan akkasii jechuudha kukkutanii na ergu. Maaliif zim jettee hin sodaattee deebii maa hin deebistu jedhu komantiidhaanii. Sumayyaa maal taate zim jettee maaliif deebii hin deebistu ati hin sodaattee jedhu. Inni kaan immoo kanarratti hin dubbatiin maal hin jedhin jedhu. Bakka akkuma kanan osoo hin jaallatinanii anu waa'ee isaanii odeessuu qofa ta'e waa'een kooyyuu. Waa'een koo waa'ee isaanii odeessuu qofa gaafa ta'u bakka ana jibbisiise. Ani maaliif hin hojjedhu waa'ee isaanii qofa odeessuurra. Maaliif ofii koo of danda'een hojjedhu. Birriinis hillim jettee dhumtee. Birriin jira naa jedhamu hin jiru. Jira naa jedhamu hin jiru. Kanaafi mana madaamii an argadhe immoo xuruudha garuu ijoollee kee gara giraawundii jala bakki kaa'amu jira iddoo sana tursiifadhuti hojii hojjedhu jedhanii. Amma bakka hin jiru moo adan jirti miti bakka hin jiru kana immoo warra ijoolleetti kennan badaa hin beeku ijoollee iddoo tursiifatan. Sana'aa turte dura isheen iddoo dura turte yaani iddoo sana garuu sirriitti hin beeka magaalicha keen ture waan ta'eef adan keessa garuu ijoollee kiyya iddootti kennu ammatti hin barre garuu qalbiin koo immoo kennumoo dhiisuu madaamittiin garuu ijoollee kee giraawundii keessa bakki tokko jira bakki farrashamaan jira iddoo sana tursiifadhu hojii hojjedhu jedhanii. Itti baay'ee nama gaddisiisa kan hin jedhu garuu ijoollee lama faana manni madaamii dhuguman hojjetama riilii jechuun tokkollee aadde ishee tokko argaan ture ani inni rakkisaadha akka madaamiin akka isheen taatu ijoollee baay'ee fa'aa ariitii iyya mucaa kee fa'aa dadhabne jedhanii ijoollee baay'ee ari'anii mana isaanii keessaa lama garuu
lamaaf amma Sumayyaani ijoollee makana lamaanuu hojjette kan isaanii xumurteetu kan madaamiin hojjetti dandeessettanii yaaddu. Anamma iyyuu jechuudha amma ijoollee lamaan qabamti. An yeroo tirfiin qabu dhugaa dubbachuudhaaf yeroo malee viidiyotti kana yeroon odeessu malee taa'u. Hojii baay'een qaba gaafana kana keessa nyaata anumatu hojjeta. Waan hundumaa tartiibaanii uffata illee manuma harkaan miicaa. No qassaalaa no mafi washing machine. Washing clothes machine na Ingilizenya. Mafi uffanni harkaan miicamaa waan du harkaan hojjetamaa. Achina fi gaafa barbaade immoo na baadhuudha dugdattu na baadhuudha. Kakuun akkasidha. Yeroon taa'uun qabu dhuguma dubbachuu fi singaruu yoom hojjetattaa yoom teessaa itti kun ishee kana amma gaaffii godhe gaaffii immoo kakuu mafafaana naafi mafafaana iyyaa odeessi namtiire sadii taaree dalagda. Kanaachi hojii mako anatu hundumayyuu galgalau buna danfisuudha maal waan margi. Innaa kanaafuun jedhe amma Sumayyaani ijoollee ishii kana amma ishumarraa hafee yeroon ijoolleen kun mana sanatti innaa jiran mana madaamitti isaaniin hin nyaachistu isaaniin hin dhobaastu ijoollee ishii ittiin qayyartu irraa miiccitu kan ishee jechuudha. Amma yeroon kan ishee irraa fi kan madaamii hojjetti dhugaa waanuma ta'e ta'uuf malee ani hin beeku garuu nama aarsa dhugaa dabara baay'ee nama aarsa. Innaa warri naa gadditanis galatoomaa jettetti warri naaf yaaddanis galatoomaa jette warri ana bira kottu jettanis galatoomaa namoonni tokko yaadanii fi ana bira kottu warri jedhaniinis jiru. Isheen garuu an harkuma namaas ta'e namatti irkachuus ta'e nama birattis humaa hin barbaadu. Isin garuu naa yaadu keessaniif rabbi isiniif haa yaadu. Ani garuu amma fayyaa aafiyaa rabbi naa kennetti hojjetadheen of danda'e of kabachiisuun barbaada. Bakka dubartii waan ta'es ijoollee yoon qabaadhes nama of dandeesse dubartii of dandeesse ta'e ofuma kabachiisuu barbaadeeni. Kanani as dhufesi Yamaniin kan dhufesi yalla Sumayyaa ka'e akkaawuntiin kee duwwaa ta'eera jedheen of kakaasee kanan of fidee of danda'u fedheeni bakka naman kadhadhu harka namaatti hin deebi'u jedheen jette. Maal nareen Rabbi si haa dandeessisu ennaan maal jenna Rabbi fayyaa si haa godhu ijoollee kee immoo dhuguma fayyaa siif haa godhu as deemanii achi deeman qilleensitti jijjiirame akka waan tokko hin taane Rabbiin gooftaan inni sii kenne ijoollee kana siif haa tisku siif haa eebbisu sillee obsa siif haa kennu sillee nagaadhumayyuu siif haa kennu. Garuu isheenuu ijoollee qofatu hin taane isheenuu hin dadhabdi dhugaa dubbachuudhaafi. Waaqumti ishee gargaaru dhugaa nan gaddee fi ammoo difficult dhugaa jechuun iddoo nama sanaa bu'aniitu keessa seenan ilaalanii numa ulfaata. Waan amma isheen keessa jirtu mana ishee ho'aa jireenya ishee ho'aa waan hunduma ishee tasgabbaa tartiiba qabataa baqa waan isheen rakkisne keessa baate deebitee mana madaamitti deebi'u jechuun sooromanii akka hiyyeemuutti ilaala dhugaadha. Sooromanii akka hiyyeemuutti namni baay'eedha seetan sooromanii hiyyeemuun baay'ee badaadha. Qaba argattee dhabu waaqni sitti hin fidi ila argachiisee si dhabsiise tan akkuma durii keetti natsaanniti an taa'u si way garuu argattee sooromtee qabeenya godhattee konkolaataadhaan deemuu bartee kaate garuu kisaaraa wayiin dhufatan so difficult kan dandamachuun isa baay'ee ulfaata. Garuu duruma miskiinummaa makeetii yoo ta'e immoo maafi mushkil Itoophiyaatu miskiinattee aadeettee fudhatta.